Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya, akkam jirtan? Jiruuf jireenyi, aafiyaan, ibaadaan maal fakkaatti isiniin jedha. Baga jiraattanii. Sa'a kana 2-3 isinirraa badeetiin jira. Wanni sababni badeef kaa sababuma waliin beeknu jechuudha. Akkasitti kunoo Sa'idiin ani hiisisee, isaan dhaqaniiti kaa ana maanguddoon asii ganna qabanii deemanii baasanii waan saniif badee isiniin jedha. Obboleeyyan tiyya, wanni na balleesse waan akkanaati. Amma immoo deebi'eetiin jira. Har'a immoo maal qabattee nu dhufte Sa'aadaan naan jechuun keessan hin oolu. Har'a kaa waan haaraallee qabadhee isiniin dhufne, homa duraan waliin beeynu jechuudha. Homa duraan waliin beeynu, homa itti jirru, homa keessa jirru isinii qabadhee dhufee. Inshaallah homa khayriiti. Rabbi khayritti nu haa jijjiiru isiniin jedha. Akkasii maanguddoon nuturraa damanaa ta'ee baasee, "Sa'aada, Rabbi sodaadhu, nurraa dhaabadhu, nun jeeqinii, Rabbii jedhii, Sa'aadaa ta'e, waan ati feeti sii goonaa, waan isaan sitti balleessan badii seerri aadaa Arsee qabutti sii murraa," naan jedhani. Waan akkasiititti jirraa. Ammoo kanaaf hayyee jedheeni irraa dhaabbadhee, isaan ammoo narraa dhaabbataa hin jiranii, achiinuu na eegutti hin jiranii. Obboleeyyan kiyya, namoo anuma badduu se'aa siniin jedhaa, garuu badaan isaanii ummanni kun ummata, wallaahi aziim, ani uumama isaaniin jedhullee dadhabeetiin jira jecha. Qaata jedhaani, qaata jedhaani, wallaahi jechi isaaniin jedhu dadhabee jira jechuudha. Uummanni uummata kabajaa qabu miti, uummata yoo taa'a jedhan gad taa'uu miti, uummata waan namni jedhu dhagahuu miti, uummata jeequmsuma qofaaf dhaabbatee deemuudha. Kanaaf jechuun jeequmsa isaanii santuu na jibbisiisee, harakaanni isaanii na jibbisiisee, nu malee namni hin beeku jedhanii. Kanaaf wallaahi laziim anillee kaa isaan kana jalaa hafuu dadhabee, gizeen isaan namni tokko yoo hillikii si naqee, hillikii san beeytaa, haga baatuuf lubbuun teetuun si rakkatte akka malee. Wallaahi namni yoo si hillikeessee hillikii sana haga baatuuf atillee ni cinqamta haga humna teetiitti jechuudha. Isaan akka yaadii isaaniititti kaa amma an obboleeyyan tiyya qabanii dhaabbadhaa jedhaniini, jarrillee dhaabbanne, hayyee kaa isin biran tarruu jedhaniini. Maanguddoon nama waan feete yoo taate udaan nama nyaachisti. Sanii jecha jechuudha wanni an haga guyyaa haganaa cabjee miidiyaa irraa bu'ee badee hafeef jechuudha. Narraa gabbu'anii jechuu, namni kun waan takka isaan hin goone achi garagalanii Shabalee Ooroo Tuub, Shabalee Ooroo Tuub kana waan takka isaan hin goone. Wanni inni isaan godhe, namni kun dhalaadha, akkamitti ilmoon dhalaa tuna cinqamti, akkamitti ilmoo dhalaa tana roorristan, akkamitti ilmoo dhalaa tana dharaan itti deemtan, akkamitti isii tana haqa isii tana nyaachuu feetanii jechuudha. Wanni hanga lubbuu isaa san guutuu rasaas isaan guursisiisee, rasaasa sanuu kaa dhiiran namaan dhayaati qabateef qofa namaan hin dhayanii ni beeytanii, rasaasa qabatanii fi miti, yookiin ka qabatee deemu san irraa fuudhanii isatti yoo deebisan rakkoodha. Mee haayya isitu diinaa, Sa'aada ati leesh akkanatti diinatti kennitaa, maaliif akkana taata anaan jettan. Inni kun hoo hayyee inniin itti sibiila qabatanii, kun albee qabatee, kun shuguxii qabatee itti deemu sun, duula itti bayan sun ilma Oromooti. Diinummaa san maaltu fide? Diinummaa akka isaan oofanii san, yaa obboleeyyan kiyya qaqqaaliif gaggaarii. Diinummaa akka isaan oofanii san ani yoon oofe, wayita diinatti kanne san diina saniin tumaa cafaqaa jechuun ni wallaale. Hayyee mee isintu badii qaba warri nuun jettaniif jechuu jira jechuu, waan kana silaa hin dubbadhu ture. Wanni na dubbachiise laal, isintu badii qabaa, Shabalee Oroo Tuubuutii fi Sa'aadatuu badii qabaa warroonni jettaniif isiniin jechuu jira. Wanni nuti badiin nu qabnu kuni, hayyee amma ni hiisise, gaafa san seeraan qabsiisee hiisise. Mucaa kana nam tokko harka irra hin kenne. Baalaan namni isaan haxuune jechuudha. Maaliif isaa xaa'uu dhaban? Wallaahi osoon ani tuma cafaqa miidha osoo an jedheen ni miidhanii miti, ni miidhan, ni beektanii biyya Arabaa waan isiin taate. Tamaam. Isaan ammoo diinummaa kabajaan isaanii godhisan, diinummaa mataa gahuu jechuudha. As deebi'anii kunoo ofirraa mucaa san dhaqanii, wanni isaan itti dhaqanii maali? Kun shugguxii hidhatee itti dhaqee diina isaanii ajjeesuu deemanii yookiin bineensa bosonaa ajjeesuu deemanii, kun harkaanuu yoo itti dhufan, nama tokkochaanuu yoo itti dhaqan, dhiiraaf dhiirti tokkoof tokko homa wal godhe walirraa baya jechuudha. Garuu ammoo isaan gadhummaa isaanii ol ka'aniiti kun shugguxii hidhatee, kun qawwee hidhatee dhaqee bakka dalagaa isaatti isaa jeeqanii jechuudha. Wanni akkasii garuu maaliif barbaachisa? Mee obboleeyyan kiyya, hayyee nutu rakkoo qabaa, nutu badii qabaa, argaa jirtan waa hundaa asirra deemaa jiraati. Hayyee kanu rakkoo qabnu, kanuuti badii qabnu, maaliif shugguxiin ilmoo namaa, ilma Oromoo, dhiiga Oromootitti dhaqanii isa dhaanuun maaliif isa barbaachisa? Hayii wallaahi naan galle, wallaahi waan ijoolleen tun yaaddu maadrii, wallaahi naan galle. Kaayii hin faamne kaa. Inshaallah inni gara fedheenuu taatu, gara fedhaattiin taatu, gara harkaatiin taatu, dhiira akka isaaniitu ofirraa dhoorgaa. Ofirraa dhoorgaa miti, ofirraa dhoorgaa yookiin hanga garaa laafee kana namni biraa garaa laafaa fi Allahu alam. Sanirraan dabartee jechi Abubakar afaan isaa keessaa baasee haasawu. Har'a namni kun nama isarra guddaatii, nama kabajaa qabu, tamam, nama ulfinna qabu jechuudha. Dhiira ilmoo dhiiraatiif keessaa. Inni kun sheeyxaanaa jedhee irraa haasaya. Astaghfirullah al-azim, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Anzilum zulmaati yawmil qiyaamaa jaa Rabbiin subhaanallah. Maaliif zulmiin hagara geettutuun maaliif barbaachifte? Akkamitti sheeyxaana? Sheeyxaana jechuun nammaam jechuun nama nama addaan diigu. Namni kun hanga humna isaatitti jalallee kadhataa jira. Nama nama addaan diigaan jiru, nama walitti nama hidhaa jiru. Islaama dhugaati bakka rakkoon hundi argamtetti hin argamaa jechuun namni kun nama walitti diruuf bakka sanitti argamuu miti. Nama haqa namaatiif bakka san deemee dhaabatudha. Tamaam. Garuu ammoo isaan faallaa akkasii san deeman maaliif akkas isaan barbaachisa? Faallaa nama waan nama nama walitti hidhuuf deemu san isaan ammoo faallaa san deebisanii, aksii deebisanii, namni sun nama nama diiguuf deemu akka isaanii sanitti nama diiguuf ka deemu isaaniiti. Nama diiguuf ka deemu, ka nama jireenya waliin oofatu jiru ka diiguuf dhaabbatu isaaniiti. Maa akka kenna san ta'uu dhabee saahibni kenna Shabaleen Orootuuf jedhaniiti Shabalee Orootuufitti roorisan jechuudha. Shabalee Orootuuf bakka kanatti waan balleesse takka hin qabu baliyaan. Na deeggaruu namni kun yookiin waan biraatiin isaan tumee na deeggaraa jiru. Na deeggaruu wanni inni jedhe takka hin jirtu. Jara na addaan dhaabbadha. Kai rakkootti fin hin geessini. Sa'id seerallee harka hin didini. Waan seerri siin jedhe fudhadhu, namni kun abbaa biyyaati namaan jechuun waan rakkoo takka hin qabu. Viidiyoo ammoo yoo taate anan naa waraabii jeen, anan naa waraabii, daawwattoonni kiyyas nan amananii anumaan kijibduu jedhanii naa waraabii, Shabalee Orootu haa arganii dalagaa isaa tana. Namni jedheen ana malee Shabalee Orootu ofii isaatii ka'ee yookiin isatti gammadee gizee meeqa na kadhatee, wallaahi luka jala na jigee na kadhatee sa'aada gattaa hin hiisisiniiti. Homa Rabbi sii fedhe taataati. Dubbii tan akkanumatti osomaa jarri nu arrabsan, osomaa jarri nu xiqqeessan, maanguddoo hin qabneef hin gattaa jedhee na kadhatee na dadhabe jechuudha. Tamaam. Shabalee Orootu bu'aan isaan godhe takka hin qabu. Shabalee Orootu wanni arrabsaniin takka hin jirtu. Tamaam. Garuu isaan kun wallaahi na dhibdi waan ijoollee tanaatii, mee Rabbi isaan haa qajeelchuu jedhaatii du'aayii godhaaf. Isinillee daawwattoonni kiyyaa badii isaanii irratti jaalattanii maashaallaa maashaallaa hin jedhinaani. Maashaallaa wanni irratti namaan jedhan waan gaarii irratti, wanni maashaallaa irratti namaan jedhan haraam immoo waan hin taane irratti namni maashaallaa yoo namaan jedhe namni sun keessa kutalaa hin bada, badii san keessa deemechi deemee laaqqata. Badii sanirraa akka namni deebi'u nu godhaa isiniin jechuuf ta'a. Anaa haa ta'u, jaraa haa ta'u, yaa obboleeyyan kiyya, sa'aada dogoggorti bakka akkanaa dogoggora akkanaa qabda, irraa gad dhaabbadhu. Tamaam. Oromummaan akkamitti siin quuqini warroonni naan jettan ammoo jechuudha. Oromummaan na quuquudha wallaahi lazim, silaa waan akka jarri narra dalaganiitiif isaan jala hafuu miti, ani duubatti irraa deebi'uuf deebutti hin jiruuti. Oromummaa santu na quuqe wallaahi. Ani namni Oromoo tokko wallaahi lazim kabaddaa kalagaa wallaahi Oromoon kutaa 11 akka tiisisni isaan irra biraree isaan miidhaman hin fedhu. Osoo an nama akkasii ta'uu baadhee nama mujrimaan ta'e isaan akkana natti roorsanii turan. Tamaam. Kanatu kanaan nagaya isiniin jechuu barbaadeeti yaa obboleeyyan kiyyaa. Waan akkasiiti wallaahi, inshaa Allahu ta'ala Rabbiin nama nagayaan du'aayii nu godhaati. Kayrii teenna nama Rabbiin isin agarsiisu Rabbi nu haa taasisu jechuudha. Inshaallah rakkoon qabu, jaarsi duraan nama fuudhaa, duraan nama hiikaa kan isaatis qabu Bakaris hedduu nan cinqu, hedduu itti rakkadhu, ammoo kabajaadhaan ulfinnaan amma maanguddoon jetteerti, yoo maanguddoon tun ka dadhabdu taate, yoo isaan kabajaan mallaqa kiyyallee, Abubakar mallaqa na wayituu narraa hin qabne maal jechuu jira, mallaqa kiyya san ragaa irratti irraa qabaa, ragaa namaallee ka Rabbiititti illee jechuudha. Sayidummaan irra akkana godhatu kun illee guyyaa san illee numa bira jira jechuudha gizeen inni mallaqa san narraa fuudhu. Kanaaf obboleeyyan tiyya, isa malee illee namni biraatis ni jira. Ka namni yoo ka Rabbi hin sodaanne taate nama waan sodaatu hin qabu beekta. Kanaaf yoo naa kenne mallaqa kiyyas naa haa kennuu, yoo naa kennuu baates ani ka Rabbumatti ol dhiifadhaa, guyyaa qiyaamaa ofiin naan barbaadaa, ofiin naan soqaa. Wanni kun deeydiidhaan beektanii haqa tiyyaa, wanni kun dhalaadha, dhalaa ta'eetiin dalagee fidee bishaan ta'ee lafaan narree jiruun biyya Yaman hagi isiin jajjabaattu, akka isiin dalagaan biyya Yaman hagi isiin ulfaattu, guutuun guututti dalagaan biyya Arabaa hagi isiin ulfaattu walumaan beeyna jechuudha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kanaaf jecha yaa obboleeyyan kiyya, isinillee itti himaa, yoo ka isin dhagayaan taate gorsaa ummata kanaan sirriin jirtanii sirraayaa jedhaanii. Nuufi jarrillee isinii tokkoma yaa obboleeyyan kiyya. Nu waan nu afaan keenyarraa haasoynu qofa laaltanii, waan namni aarii dubbatu qofa laaltanii ebalu badaa ebaluu nagaa jettanii murteessitan malee keessa namaa ka beeku, quluuba namaa ka beeku Rabbul Aalamiina qofa jechuudha. Inshaallah Rabbii quluuba keenya guutuu Rabbi nu haa qulqulleessu isiniin jedha yaa obboleeyyan tiyya qaqqaaliif gaggaarii. Har'a kaa wanni an har'a isinii qabadhee dhufee. Waan akkanaati jechuudha. Inshaa Allahu ta'ala, ammallee wama khayrii Rabbii waliin nu haa dhageessisu isiniin jedha. Akka yaada isaaniitii fi harakaan isaanii yoo isaan godhan, wallaahi lazim caljiitii hidhatti ol xuruurii namaan jetti. Ammoo kaasanillee akka akkas hin goone, maqaan nama badaa, irdiin nama bu'aa. Maqaa kennaa jecha mataa jala qaqqabannee sodaattuullee taanee, gadheellee taanee, nama jaraa mokkoruullee hin dandeenye taanee jiraataa jirra. Jiruu biyya namaatii mee waan fedhanii har'a fincirqan kana inshaallah naan alattu isaan hamtuu na godhanii, hamaa na caalu Rabbiin isaanitti haa fiduu isiniin jedha. Inshaallahu ta'ala, hamaa na caalu Rabbiin isaanitti haa fiduu isiniin jedha. Garuu daawwattoota kiyya, maaliif isin barbaachisa? Haa Rabbiin harka kee kana sirraa haa kutuu sa'aadaa warroonni naan jettan sirriin jirtan, wallaa dogoggortanii jirtan. Maal argatta? Obboleessa kiyya taate, obboleettii tiyya taate, gizeen harka kiyya qonnarraa cite maal argatte yaa obboleettii tiyya? Wanni ati argattu hin jirtu. Anis akka isaan si obboleeyyanii, anis si obboleeyyanii, wal hin beeynu, wal hin agarree yoo taate malee, habiibtii tiyya, an nama hamaa akkasiitillee miti. Ati na abaarteefillee Rabbil Aalamiin ni hooma takka illee na godhuu hin danda'u. Hin barbaachisu, garuu wanni akkasii hin barbaachisu isiniin jechuu barbaadeetti, akka dhaamsaatti jechuudha. Natti illee rifatinaati obboleeyyan kiyya. Tamaam, hin barbaachisu. Har'a hamtuu keessatti nu guutuu wallaaluu hin dandeenyu. Har'a isiniin kun anaa kana yoo du'e tiyyaan na jaalattanii natti hin fakkaatu. Wallaa afaanin jettan malee waan itti gammaddan du'a tiyya sanatti natti hin fakkaatu isiniin jedha. Waan yookiin miidhama kiyya kanatti gammaddan natti hin fakkaatu isiniin jedha. Hin barbaachisu illee wanni akkasiiti. An har'a ijoollee kana waa godhuu dadhabee isiniif fakkaate, isinitti akka keessanitti wallaa waa godhuu dadhabeetiiti. Gara laafinna kiyyatu akkas na godhe malee, wallaahi billaahi waa godhuu dadhabee miti. Abbaa fedhe waan fedhe godhee ofirraa dhoorguu ni danda'a. Garuu maaliif eegaa addunyaan sagalee ni dhuftii ni dhumtii, akkuma isinuu baantan jechuudhaan addunyaan illee of jajuuf miti. Isaanumatu achirraa afaan banee irraa haasa'u jira malee waa'ee addunyaatti isaan haasa'utti hin jiru. Addunyaa akka isin baantan alaamuddiinii miti. Akkuma isin biyya namaa jirtan biyya namaa jira. Akkuma isin biyya namaa jirtan dalagadhee jira. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, dalagaan haa taatu kaa, dalagaa bareedduu dalagachuu jira malee, alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Kanaaf jecha yaa obboleeyyan kiyyaa, warroonni natti aartanillee dhiifama narraa tayaa isiniin jechuu barbaadeeti. Yoo isiniif balleessellee na hoffolchaa isiniin jechuu barbaadeeti. Kanaaf jarallee sirraayaa, of tasgabbeessaa, tasgabbiin haasayaa, wayita waa dubbattan namarraa afaan keessan adabitti godhaa jedhaanii, jarallee akka gorsaatitti gorsa kennaafi isiniin jedhaa. Isin jaalannaa isinin jedha. Wallaahi alazim, daawwattoota kiyya, isin jaaladhaan. Haga feetan isin waan feetan yoo naan jettan, haga feetan yoo isin na jibbitan, an garuu isin jaaladha. Maaliifuu waan wajjin dhaabbatu jirruuf jechuudha, waan walii wal erkisnee bakka tokko Rabbiin nu haa geessu jechuu jirruufi. Afaan ilmaan Oromoo kana Rabbii warra afaan tokkoo Rabbi nu haa godhu inshaallah. Afaan keenya Rabbii ilmaan garagaraa, yaa Rabbi, afaan garagaraa yaa Rabbi nu godhini, Rabbiin nu haa qajeelchuu isinin jedha. Karaa khayri irratti warra wal gorsu Rabbi nu haa taasisu isinin jedha, obboleeyyan tiyya. Kanaaf dhiifama guddaa isin gaafadhaa isinin jedha. Waan akkasiiti, wallaahi laziim, har'a waan guddaallee haasa'uuf hin dhufne. Haasaya kana yaaduma xiqqasho naa dhufeen ka'ee, mee ofirraa har'a miidiyaa kana irratti ol bahee xiqqasho taatu irraa haasaya jedhee keetaa. Miidiyaan kun suusii nutti ta'ee jira beektaa, obsuu hin dandeenyu. Isiniinillee wal arginee komantii keessan sanuu laallee dubbisuu feena. Obsinee isinirraallee hafuu hin dandeenyu isinin jedha, obboleeyyan kiyya. Warroonni nutti balleessitee, sa'aadaa nu miitee warri jettanillee dhiifama narraa ta'aa yoo isin miidhellee isinin jechuu barbaadeeti. Kanaaf inshaallah ammoo dubbiin teenya gara akiraa deemtee jirti. Inshaallahu ta'ala, warra khayri irratti isinii dhumattu Rabbi isin haa taasisu jedha, du'aa nu godha. Hin dhumatti, hin dhumatti inshaallahu ta'ala. Ummata kana ammoo gorsaa isinin jedha. Wallaahi lazim, wallaahi ani amma wallola waan qabnuuf hin seenaa isin daawwattoota kiyya, wallolaaf miti. Wallaahi nama hamtuu namatti yaaduu miti. Osoo ana ta'uu baattee yoon ijoolleen tun bakka tana hin jirtu jechuudha. Ani obboleeyyan tiyya akka nama maraatetti takka dhooyinee irraa deebisnaa, takka akkana goone jedhanii yookaan miidiyaa irratti ol bahanii haasa'uu dhaban malee, maaliif hiree akka namni wal dhabu, akka namni wal fixu waan hin barbaanneef jecha dhaabbadhaa, hin tuqinaa nama tokko jedheeni. Akkasitti wallaahi hin tuqinaa nama tokko, nama tokko hin gahinaa. Mee jarummaan waan haasoyte haa haasoytu, jarummaan waan feete haa daleedu jeeniitiin ofirraa dhorge jechuudha. Kanaaf ijoollee illee ofirraa dhiisanii ofirraa duubatti irraa deebi'anii jechuudha. Waan akkasiiti isiniin jira, obboleeyyan kiyyaa. Namni silaa osoo an nama hamaa ta'ee nama wal ficcisiisaa, osoo an nama hamaa ta'ee akka jarri godhattu kana kamma jarri sibiilaan fiffiiguun kun faa gaalata guddaa guddaa nu sodaate. Shabalee Orootuu shugguxiin harkatti agarraan sodaatee, isa harkatti shugguxii agarraan kijiba. Warri akkanaa, warri diddeemee fandaatumu kun kijiba yaa obboleeyyanti. Dhiiraa fi dhiirti wal hin sodaattu, walirraa wal dhoogiti tamaam. Dhalaanuu zamana ammaa haga humna isiititti jiru biyya namaa kana keessa dhalaan mirga guddaa qabdi wallaahi. Ofirraa dhoorgiti, abbaa feete tokkochaa miti, dhiira shan jaha ofirraa dhoorgiti. Garuu maali? Bakkuma isin jettan san takkitti Oromummaa san takkittiif namni walirraa irraa duubatti deebi'a malee abbaan fedhe nama ofirraa dhoorga. Dogoggora guddaadha. Shugguxiis qabatanii deemuun ma'anaan qabdu. Albees qabatanii deemuun ma'anaan qabdu. Albee naman namaan waraana malee ofiin nama waraantu. Shugguxii naman namaan dhaya malee ofiin naman dhoytu. Mataa isaa facaasaa wayita jiru san, hayii, nuti kama mataa biyyatti facaasutti diinni jiruufuyyuu garaan nu faca'u jira beekti, dhiigni nu keessaa dhaabatu jira jechuudha. Akkamitti yaada akkasii mataa keessaa isa dhufeetii mataa isaa facaasuuf hin dhaqee? Yoo inni irraa fuudhee mataa isaa san facaase hoo, maalitti wal balleessine jedhan? Sababa maal irratti sanaan wal geenne jedhan? Mee obboleeyyan tiyya, waan nama dhagahamu jechuudha, waan nama dhagahamu, wallaa waan hedduu nama qooqo jechuudha. Sa'id Abubakar sirrii jiranii har'allee borullee gorsaa isin jedha. Gorsaa, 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 komantii jalatti jala dhaabbatanii qarqaartanii hamilee ittiin godhina. Sirriin jira wallaahi, karaa qileetti of naquuf deemu jiranii. Karaa badaa hamaa hangana hin jennetti tattaafatu jiranii. Warroonni koomantii barreessitan jechuudha. Akka dhaamsaatti waan tokko waan inni isin godhuu barbaade, haga dhuma isaatitti viidiyoo kana laalaa geeffadhaa kaa'aatii koomantii barreessaa. Viidiyoo mata duree laaltanii koomantii qofa hin barreessinaa isiniin jechuu barbaadeeti, yaa obboleeyyan kiyya. Inshaallah an koomantiin teessan tabadduu taate tatoltuu taate naaf taatii, habiibatii tiyya, habiibii kiyya, rakkoo takka hin qabu. Obboleeyyan tiyya qaqqaaliif gaggaarii Oromtoota, naa jiraadha isiniin jira, dhiiga kiyya fayyaa naa qabaadha. Waan akkasiiti har'a sa'aadhaan waan akkanaatiin isinii dhufte. Inshaallah boru ammoo waan khayrii, waan gammachuutiin isinii dhufu ta'a. Dhiifama narraa tayaa, dhiifama narraa tayaa, afooynaan illaahi isiniin jedha. Warri wazzollomaa turrellee afooynaan illaahi isiniin jedha. Afooynaan illaahi naa ooyifii naa godhaa isiniin jedha. Yoo isin miidhes, yoo isin cinqes, waan akkasiiti dhiifama narraa tayaa isiniin jechuu barbaadeeti. Dhiifama, dhiifama guddaa isiniin jedha.